siyaasa booraa afrikaa keessa turee fi jiruun yaaddoon nageenya biyyattii keessatti ammaataa akka ta'e himama lammaleen afrikaa hedduunis kana jalaa bararamuuf jireenya fooyya'aan jiraadhaatti godaansaa fi buqqaatii garaagaraaf saaxilamaa jiru rakkoon afrikaa keessatti mul'ataa jiru kun furmaata waaraa dhabuun immoo mootummoonni biyyattii hoogganan yeroo jedhame keessatti furmaata yeroon kennu dhabuu akka ta'e hooggantoonni aadaa biyyoota kaameruun gaanaa fi kooddivoor beeksisan. hiyyummaa buqqaatii godaansaa fi nageenya afrikaa keessatti tasgabbaa'u dhabuun immoo misoomaa fi guddina afrikaan galmeessaa jirtu gaagaa jiras jedhan dhimmoota afrikaaf sodaa ta'an kanneen furuuf uh, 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 ammoo hooggantoonni arditti mariin hiikuu qabu jedhame keessattu biyyoonni nageenya ollaa waliinii irratti cimsanii hojjechuu akka qabanis himameera. kaameruunitti hoogganaan bulchiinsa aadaa dooktar roobinsan taaniyoo akka himanitti walitti bu'iinsa uumamu furuuf maloota aadaa fayyadamuun bu'aa guddaa qabaa jedhu. A decision, it is Mala bulchiinsa adan walitti bu'iinsa hiikuun kun hawaasummaa hawa fi waliigaltee keessa keenyatti uuma. Kanaf mala adafti ye fanno ke ni ukomna. walitti bu'iinsa fi rakkoo hawaasa diinagdee hiikuuf sirni bulchiinsa mayyaa fi kan ada waliin hojjechuu qabu Gama biraan Afrikaan sirna gittaa bittootaan ta andura sirna bulchinsa matashe qabdi ture Amma garuu ofitti amanamummaan afrikaa hir'atee jira ofitti amanamummaa manamuma ke nyas hoogganaan bulchiinsa aadaa gaanaa naanaa ayyuu meedu gama isaaniin namoonni baratanii fi diyaaspooraan afriikaa nageenyaa fi dinagdee ishee jijjiiruu qabu jedhan. if one is educated. namoonni erga baratanii iyyummaa hir'isuun akka danda'amu qabatamaan agarsiisuu qabu diyaaspooraanis biyya isaaniitti fuula deeffachuun gargaaruun qabeenya afriikaatti sirnaan gargaaramuun hooggantoota biyyattii waliin guddinaaf hojjechuu qabu.

sivori kost itoophiyaa waliin hojjataa jirra yeroo dhiyootti immoo biyyoota lameen gidduutti hariiroon hawaasummaa cimaanni ni kanaaf dhimmi kun dhimma faayidaa qofa hin taane hariiroo dinagdee hawaasummaa fi siyaasaa kan cimsu waan ta'eef biyyoonni ardii afrikaa hundis hariiroo cimsuun guddina biyyattiif hojjachuu qabnaan jedham. komishiniin gamtaa afrikaas rakkoo afrikaa hiikuf xiyyeeffannoo taasisuu qabuun himameera